tarii duula filannoo keessatti Finfinnee keessatti arguu dandeenya waan jedhu baruudhaa fi meesuma wal qabsiisiitii namoonni keessumaa qeeqxoonni kee Jawaar akka durii miti dhiibbaan isaa laafeeraa jedhu. Dhageettiinis dhiibbaan isaa ittiin jedhu tareettis dhageesses ta'uu danda'a. Maali deebiin kee? Duulli filannoo Itoophiyaa Oromiyaa keessa duulli filannoo godhamu hin jiraatu. Jiraachuus hin danda'u. Duula filannoo goona jedhanii miseensota deeggartoota ofii saaxiluun du'aa fi ajjeechaa fi miidhaadhaaf saaxiluun akkuma reeffi hin jedhe gaafatamummaa hin qabu. Waa'ee dhiibbaa kiyyaa suni yoo sun dhugaa ta'e maaliif halkanii guyyaa narratti duula bare. Sun waan malaallu waan qabatamaan gara fuulduraa laalluudha. Sun baay'ee na yaachisu. Sun baay'ee na yaachisu. Waan waggaa dabre kana keessatti eegan siyaasatti deebi'ee waan biyya san keessatti siyaasa biyya sanii hagamta akka sochoosuun akka danda'amu ajandaa seet gochuun akka danda'amu isin gaazexeessitoota takka keessa deemtanii ilaaluu dandeessanii. Sun baay'ee na yaachisu. Walii galatti garuu siyaasni biyya sanii akka malee badee waan jiruuf. Siyaasa keessaa gara siyaasa wal nyaachuutitti uummata nyaachuutitti yeroo ammaa mootummaa sirna isteetii mootummaa ulaagaa mootummaa guutuu miti kan biyya keessa jiru. Mootummaa shiftummaa biyya keessa kan gaggeeffamaa jiru. Haala san keessatti rakkoolee guddoo jira. Rakkoon san immoo qabsoodhaan irraa aanna. Haalli Oromoo amma keessa jiru Afrikaan gawla babaatee booda waggoota turan 60moota irraa kaasee hanga 80moota haala ture san keessa fakkaata.